Hoggaa jennu guddaa ta'uu mala, xiqqaa ta'uu mala. Amma fakkeenyaaf namni karaa hoggaa Boorana jennu Booranni guddaa ta'uu mala, xiqqaa ta'uutu mala. Amma Oromoon bakka lamatti qoodamaa Booranaa fi Barreentumaa hoggaa jedhan Booranni kuni guddaadha. Waan Oromoo jiddugaleessa jiruu fi dhihaatii fi gartee kibbaa kana hunda waan hammatu jechaadha. Garagallee immoo Boorana hoggaa jennu Oromoo gartee godina Booranaa keessa jiru ta'uus ni mala jechaadha. Xiqqaa ta'uus ni mala. Oromoo hoo jennuus akkanuma jechaadha. Oromoo hoggaa jennu Oromoo kanama gartee Bareentumaa fi Boorana hunda walitti qabate gubbaa olii san ka jiru ta'uus ni mala. Oromoo hoggaa jedhaniis gosa noolee yookiin gosa jaarsoo keessaa ibidda xiqqaa tokkos ta'uu ni mala jechaadha. Kanaafuu waan afran qalloon taate kuni guddisuus hin dandeenye, xiqqeessuus hin dandeenye, ani immoo akkaataan itti hubatuttiin isin himuu jira. Gaafa ani ijoollee gartee magaalaa Diree Dhawaatii fi Adiree yookiin ani Cirootti dhaladhee guddadhee magaalaa Cirootii fi Mi'eessoo fi waan akkanaa iddoo otobuusaatu deema. Yookiin makiinaa xiqqoo deema. Makiinaa xixiqqoo tana Peejoo Fatuuraa jedhanii. Otobuusa guddaa school busii fakkaatu kana afran qalloo jedhanii. Maali jennaan kanama 50 fi nama 100 bakka tokko baadhatee deemu, ha biyya hunda walitti baadhatee deemu kuni afran qalloodha. Peejoon nama 4 fi 5 fi 10 fuutu tun immoo Peejoodha yookiin Fatuura. Ammaas reefu namni tokko dubbate uffataa fi huccuu marxoo takkaatu ture. Marxoo biyyaan guutuu uffatu. Kana maal jedhanii aboo marxoo san akkanni afran qalloon akkanni jedhan. Afran qalloo maal barbaada jedhan marxoon barbaada afran qalloo qabdaa jedhan. Jechaan ha biyyiti hundi uffatu jecha. Akkasumatti illee yoo dheebuu qabaadhe waan xiqqaan kun yoo na quubsuu baate aboo geeba afran qalloon akkanni jaa guddaa isaa kana quubsee na bira. Ammaas afran qalloo jechaan nama hedduu jecha. Namni bahee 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 afran qalloo tokko hafne jechaan biyya hundaatu dhufee cafee as jira jechaadha. Walgahii guddaa hora guddaa jechaadha. Yoo beekan karawwalaa yookiin qarraa yookiin laayitara ja'aniin ka afran qalloo ja'an tokko jira. Maal jechaadha? Biyya hundaatu itti godha. Warri tijjaarri ka gaaza qabu sanii dhawu. Ka dhagaa qabu san immoo ka afran qalloo itti ka biyya hundaa itti jechuudha. Dubbii tana afran qalloo hundaatu beekaa hoggaa jedhan universal addunyaa hundaatu nu beekaa jecha. Amma gaa afran qalloo gabaabinatti afran qalloo jechaan waanuma jechaadha. Maali gartee waan guddaa waan kanamayyuu ta'e universal kan ta'e ka irraa olii jechaadha. Yookiin gabaabatti irraa si jedha ka irra guddaa ka hundaa olii ka waliigalaa universal ka addunyaa maraa yookiin hundaa guddaa irraa olii ka hunda if keessaa qabu ka hunda haammatu ummata guddaa ka gosaa fi gosayyoo hin qabne. Afran qalloo hoggaa jennu gosaa fi gosayyoo hin qabu. Nama jiruudhaan nu fakkaatu, nama afaan keenya dubbatu, nama nu cunqursin, nama nu fakkaatu Oromoo hundaa. Oromoo qofa odoo hin ta'in ollaan keenya illeen afran qalloodha jenna. Namni afran qalloo hin ta'in nama Addis Katamaa jiru san qofa. Kanaa jecha afran qalloo gaafa ja'an sanitti gartee Oromoo jechaaniis waan mootummaan namatti hin dhiifneef bakka san jechuu hin dandeenyetti afran qalloonis hiikkaan isaa waan bal'aa ummata guddaa ummata cunqurfamaa ummata nu fakkaatu waan ta'eef jecha Jimma nu keessa jiraatus afran qalloo, Arsiin jiraatus afran qalloo, shanyummaan hundi ta nu fakkaatu tanii wajji ganda tokko galtu Addis Katamaan galle hundi afran qalloo. Kanaa jecha akkasitti akka beekanii fara hoggaa afran qalloo jennu nuti gosa tokkorraa dubbachaa hin jiru. Afran qalloon waan gosaa fi gosoyyoo ol guddatte jechaadha, guddoodha. Akkana beeka. Kalammadaa seenaa Oromoo kana waa